Iddoolee uumaan uumama isaan faayii Oromiyaaf kenne keessaa tokko horu Wanciiti. Gandoota qalbii namaa hawwatan Itoophiyaan of keessaa qabdu keessaa dhaabbata turizimii mootummoota gamtoomanitti galmaa'uun ganda hawwattuu qaalii addunyaa keenyaa kan taate haroon Wancii ijaarsi pirojektii ikoo turizimii Wancii dandii xumuramuun ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadiin eebbifame. Sagantaa maaddiin biyyaaf kaka'umsa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmadiin eegalaman keessaa pirojektiin ikoo turizimii Wancii dandii isa tokko. Pirojektiin ikoo turizimii haroo Wancii dandii misoomsu bitootessa 11 bara 2013 hojii isaa eegale. Pirojektii kanaan daandii lafo, tiraakii dorgommii atileetiksii, daandii konkolaataa fi biskileetii, riqicha ammayyaa meetira 63 dheeratu akkasumas ibsaan daandii irraa hojjetameera. Qaama pirojektii kanaa kan ta'e loojiin Wancii isa tokko yoo ta'u, loojiin ijaarame kun miidhagina naannoo haroo kana haalaan dabaleera. Loojiin ijaarame kun tajaajila reestoraantii, bakka aara galfii keessummootaa sadarkaa isaa eeggatee fi kutaa pirezidaantii shaalisii kutaa cisichaa shan qabuuf keessa qaba. Akkasuma bifa duudhaa hawaasa naannoo sanaa kan ta'e boca godoon ijaarame. Haroon Wancii teessuma lafaa gaaraan marfamaa bosonaa fi bishaan ho'aa fi qorraa of keessaa qaba. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad pirojektiin miidhagaa ija namaa hawwatu kana arguun keenya mul'ataa waan qabnuuf qofaa jedhan. Mul'anni naannawa haroo Wanciitti hojjetame jalqabbii ta'uu himani gara fuula duraatti waan guddaan akka eegamu dubbatan. Hojiin naannoo Wanciitti yaadame ija banuufi amboo haroo Wancii, haroo Dandii, Walisoo akka magaala tokkotti walitti fiduu qabna. Kana gochuuf hojii guddaan barbaadu. Daandiin ba'ee jira, ibsaan galee jira, bishaan galee jira, abbootiin qabeenyaa hoteela 1520 bakka filleetti laannee hojjechuu dandeenyaan magaala guddaa ta'e jechuudha. Kun uummata keenyaaf isa xiqqaati. Wanciitti maal goone? Wanciitti rabbitu uumee nuu kenne. Akkuma abbaan keessa jedhan Wanciin Wanciiti kan biddeenaa miti, kan marqaati. Inni gidduutti agartan sun dhadhaadha. Wancii bareedee nuu kenname kana waan xixiqqoo irratti daballee akka namni keessummaan dhufee miidhagina isaa bareedina isaa arguu danda'u goone alatti kun hojjetameen nuu kenname. Ijaarsi pirojektii haroo Wancii dandii yaadama ida'amuu kan nama barsiisuu qaba jedhan. Ida'amuun qabatamaatti asitti mul'atee jira. Waaqayyo dachii bareedaa waan ijaan laallee hin quufne nuu kenne. Sabaaf sablammiin Itoophiyaa maallaqaan nu gargaare. Pirojektiin kun hojjetame maallaqa Tigraay, maallaqa Amaaraa, maallaqa Walaayittaa, maallaqa Guraageetiin, maallaqa Oromoo Duwwaa miti. Hundaa ol garuu pirojektii kana jalqabee kan ficcisiise kan hojjete Abrahaam Balaay Tigraay irraa dhufe. Ida'amuu jechuun eessayyoo dhalatte maallaqa keetiin, humna keetiin, yaada keetiin biyya kee bareechuu danda'u jechuun as Wanciitti waan mul'ate waan ta'eef ida'amu malee ana qofaan, naannoo qofaan, sanyii qofaan, amantaa qofaan biyya kana itti fufsiisuu hin danda'amu. Uummanni naannawa sanaa ijaarsa biyyaaf gahee bahataa kan turaniif uumama eeggatanii kan asiin gahanis jedhan. Oromoon hammataadha. Oromoo hundarraa immoo caalaa naannoon kun tokkummaa Itoophiyaatiif aarsaa guddaa kan kaffale, sirna kan beeku, mootummaa kan beeku, mootummaaf biyyaaf dhiigu kan beeku, goota baay'ee kan baase, amma dhiigasaa mootummaan garuu xiyyeeffannaa kenneefi kan hin beennedha. Bakka kanarraa waa baay'ee baranna. Waa'ee sirnaa, waa'ee mootummaa, waa'ee tokkummaa, waa'ee miidhaginaaf miidhagina immoo tiksanii eeggachuu. Qonnaan bulaa naannoo kanaa ibsaa argee hin beeku, aspaaltii argee hin beeku. Garuu waan barbaaddan walaattaniif Wancii gadhiisee hin deemu. Amaanaadha jedha. Ijoollee koof hin dabarsaa jedha. Amantummaa akkasiitu jira. Kana babal'isuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Akkuma kennaa aadaa Oromootti fardii fi gaachanni ministeera muummee Dr. Abiy Ahmadiif kennameera.